دنگان إيمانا ذكري قرانا سور لبو هداديو قلا يقينا ذكري قرانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمدوتا في جالة مدوتا أردفتوتا أنفال جمال أكب نقا فيا غاري جرتني نقوما نقا كسني بق نقا ناتاتا ماتيك يا كبجمو في جالة موسو مانغلتو ما سنين جدا. إنا لله وإنا عليه راجعون إنا لله وإنا عليه راجعون. مجأيو والله دائما كتشوتنا مدامين أجيفتي إنا لله إجولين تينا دائما سبيي كنان بيا بأني هنو بيا عرباتي أكنت لبوني ساني دربجة شالا والله حتى ريف ساتو بيا قلا إساهم بيكو بائي نمتي أقاما وان بائي حاملي نمجبسو وان بائي نمتي أقامو إجولي دائما كتشو غنا لفا رفتو كغنا والله واحد بيا وابو سجة شالا أكنت اللين سرتي لبوني ساني دربيها فبائي نمتي أقاما warri biyyaa hin ba'inaa yoo jedhanii warri haaraa biyyaa ba'u kun namaaf hin dhaga'u wallahi namaaf hin dhagaani maaliif waan akka waan nu kayrirraa isaan dhoorginutti fakkaata ishi namaan jedhanii obboleewwan kiyya warri biyya ambaa jirta yoo dandeettan ijoollee keessan maatii keessan fira keessan akka biyya ambaane godha gorsa yoo dadhabdanii warra biyya kana keessa jiru lakkoofsisaa kennaa fi yoo rakkoon akkanaa isaan mudate akka itti bilbilatanii ufillee dhaqqabuu baatanii akka poolisiitti bilbilanii fi iyyatanii faa godhanii inshaallah rabbiin haatiisu maaliif jennaan amma daamil haarufti lafaa dhuftee heerumtu tuni wallahi bakka kashlabbee majachaa kaduraanitu wayya kaduraan nama darartu sanuu wayya ta'ammaa tuni ijoolleen lafaa dhufni tuni takka dantaa ittiin qabdu. kada ajjeeftee katumte akka feete gooti kabirri dhorgatte wallahi biyya hundaa yoo deeman ijoolleen lafaa dhufaa kunii fi warri duraanii xiqqoo garaa laafanii warri amma lafaa dhufaa jiran kunii subhaanallah ijoollee akka badde akka malee hamtuuti inshaallah rabbiin ijoollee keenya haatiisu nama biyyaa dhufee azirullee haatiisu nama ganaa dhufuuf yaadullee yoo rabbiin inshaallah yaada muraadachumatti guutee fi rizqii banee fi hambisu biyya keenya rabbiin nagaa nu haa godhu biyya keenya nu haa duroomsu wallahi namatti dhagama baay'ee tokko namatti dhagama inshaallah maa gochuu hin danda'ani rabbiin nu haatiisu rabbiin akkuma nagaan biyya keenya nu baasitti nagaan nu agalchu gaafa biyyaa baanu meedikaala yoo seennu ijji keenya gurri keenya harki keenya luuti keenya nagaa qabaatu isaa akkatti cheekii godhanii biyyaa baanu subhaanallah gaafa biyya ormaa dhufne mootu qaama keenya guutuu qabannee hin galluun jecha nama kam carraa qabutu qaama isaa guutuun biyyatti gala rabbi wallahi nagaan biyyatti nu agalchu namatti dhagama baay'ee hamilee nama cabsa duutii mucayyoo xiqqoo kana wallahi hamilee nama cabsa namatti dhagama mucoon daa'ima xiqqoo kana baay'ee namatti dhagama mataa nama dhukkubsa duutii si inshaallah rabbiin rahmati si haa godhu rabbiin immoo maatii isiitiif sabrii haa kennu subhaanallah baay'ee nama dhibaa ani wallahi maadri narri fadhe yoggaan suuraa laalee akkanatti namittiin ajjeesse jedhani wallahi natti dhagame takka yoo laallu bakka nu biyyaa baane akkatti biyyaa baanu beeyna malee akka biyyatti itti gallu hin beeynu inshaallah ka rabbiin nagaan nu agalchu warra lubbuun jiru nagaan agalchu warra silaa asitti ajjeefame rabbiin dhiiga isaanii ufumaa haa dubbatuuf isiniin jedha obboleewwan kiyyaa inni biraan mootu ajandaan haaroftillee waa'ee sumayyaa fi sa'idooti sumayyaan maal jetti baga isatti baga akkas isa godhee jette maaliif jennaanini odoo ani kaameera irratti as bahee ka inni ta'e kana caalaa ta'ee jette ijoolleen kun piraankii dalaganii fi dhugallee hin beeknu allahu aalam garuu yooma dhugaa ta'eeyyuu dhugaa isiiti maaliif jennaanini dubartiin hamma tokko waan taatu ol baastee namatti mul'attu keessuma ofiititti aarti jecha tarii isiin kana caalaa feentii naqaltee akkuma isiin jettetti gaafa na biraa deemu haajaa biraatiif deeme malee fuudhaaf jedhee hin deemne fuudha biyya kanattu akka inni fuudhu hedu nan beekaa garuu akkanatti fuudha nan fakkaannee jettee dhugaa qabdi yoo dhugaa ka fuudhu taate dhugaa qabdi maaliif jennaanini namni tokko dalagaaf biyyaa ba'ee haajaa biraatiif biyyaa ba'ee yoo jaartii fuudhee isaa dhaga'anii dhuguma namatti dhaga'ama tarii isiin kana caalaa feentii naqaltee yaa haa ta'u malee isiin kaameeraarratti hin baafne inni biraa immoo ani gaafa isiin akkasitti siree tolchitee keekii bittee akkasitti qopheessitee jettu sanii ani waanuma isa eedu se'e
wallahi waan dhugumaan isa eedu se'ee maaliif jennaanini tani dhugumaan eegullee ni malan beekoni maaliif jennaanini ani osoo bakka sii bu'ee wanta akkasiin dalagu jechaadha biyyaa nyaatu ni jedha siin akkas goote surprise ni sii godhe caalaa goote inni biraa immoo kana ajaa'ibsiise kufiinsa inni gaaraa kufisan kufiinsi inni gaaraa kufisan jedhee gaaraa lafatti kufisuni dhugama eeshi erga kufe mana yaalaa dhaynaan osoo gulukoosii hin kenniniif duratti akkamitti ija banate tayyib haa ta'u eeshi ka ija keessa amma areeda jalaa yaa'etiin hin jedhe kun imimmaani Allahu alam maadri maaliif jennaan ijoollee yamanii sun hin amansiifamtu walitti mani diraamaa namarratti dalaga waan ta'eef hin beekani garuu yoo dhugaa ta'ellee ani natti tole gara kiyyaa maaliif jennaan dhiira akkanatti nama duuba dhookattee fuutu kana akkanatti tagarsiisu kalaas akkasi saawni wayyaa gaafa san dhugaa namallee arganii gaafa san dhugaa namallee namaa baasanii gaafa san dhugaa namallee beekan jecha maaliif osooti fakkeenya fi osoo itti himeetumaan kabajaan jecha ani fuudha barbaada ani fuudhuu heda dhiifama narraa ta'e jedhee hayyama gaafatee fuudhe ahla wasahlan rakkoon qabu garuu dhookatee iccitiidhaan isii duubatti fuudhee wallaahi ani gara kiyyaa itti xiqqaata jedha itti xiqqaata kana caalaatti dabaluu qabdi malee irraa hir'isuu qabdu jedha maaliif jennaanini akkamittiin isi haadha warra isaa haadha ilma isaa ilmaan lama deettefi haadha ilmaan lamaa dhoysee irratti jaartiif biraa fuudha itti meetumaan kabajamaan hayyamtus hayyamuu baattus kala san fuudhu eda jedhee yoo fuudhe rakkoon qabu garuu dhoysee dhookatee yoo fuudhe kuni garaa nama guba wallahi garaa nama guba ndoom isin gobaziidha ana sotaate hin beekan na dhoysan fuudhee jechaadha garuu natti mee kabajamaan an fuudhu heda na hayyami jedhee waliin mari'annee yoo fuudhe ahla wasaalan rakkoon qabu akkasii obboleewwan kiyyaa subhanallah maaliif jennaanini dubartiin masaanuu waan jibtuuf argeera larallee ga'uu baatu nama biraatirra waan ga'uniin argaa subhanallah inshallah rabbiin masaanuu akkasiisan nutti hin fidini ana keessattuu masaanuu akkasiisan rabbiin nutti hin fidini inni biraa mootu abdiin na kolfisiise abdii fi amaariffa abdii abdii fi amaariffa abdii subhanallah akkam ta'asin fakkaate yani akkam jedhee isinitti hayu baqa fannama godha yani yeroo amaariffa odoo isaa ana sookiyyaa abdiin yeroo hunda amaariffa haasa'ee viidiyoo hojjeta maaliif jennaan natti tola warra dhiiraa dubartitti waama warra dubartii dhiiratti waama dhiira nanchi jedhaanii dubartiin antee jedhaan ani wallahi baay'ee natti tola maaliif jennaan yeroo hunda yoo viidiyoo abdiin amaariffaan hojjete dhageeffadhu baay'ee natti tola addasna jedha maaliif jennaan baqa injiraa miree ani beekaf akkas godhaa afaanillee mi'aa barsanuu das nama jedha amaariffisa baqa akkam jedhee isinitti himu wallaa ani yeroo amaariffa isaa dhageeffadhu osoo kol viidiyoo isaa fixa osoo sa'aatii takka illee viidiyoon maan taane yoo san jechaadha innaa das nama jedha namatti tola osoo garuu amaariffa kana barate bareeda amaariffa gadi garagalchee mataan dhaaba inni kanumatti immoo warra dubbatu hundi beeku jedhee dubbatu hundi abdii inni dubbata caccabseetuma dubbata akkasumattuu maashaallah tabarakallah isaan jedhee bareeda inni biraa maaliidha ankalaali ammas sa'idoo yaalla maal jette sa'idoo caalaa kan sumayyaati sumayyaan maal jette makiinaan inni naabite suni jette makiinaan inni naabite suni doolaara 900 moo doolaara 9 jettesi doolaara 900 moo doolaara 900 jettesi akkas doolaara way akkas jette doolaara 900 jette na fakkaate doolaara 900 kana jette ani ji'a lamatti argachuu danda'a galii yuutuubii ji'a lamatti argachuu danda'a jette kanaafuu kana jechuun yuutuubiin galii bareedaa kennaa ijoollee sirriitti ilaallamuuf jechaadha an kanarraa maal hubadhere jarri kunii viidiyoo akkana hojjetan kana piraankiin irratti hojjetanii galii isaanii ol guddifataa jiranii malee anamma fakkeenya fi yeroo akkanatti qaalofte kanaan ammallee dubartii akkanatti waa daba hedduu namarratti yaaddu kana amananii jaartii lammataa kana in fuudhanii dhuguma fuudhanii keessattuu ijoollee biyya jirtu amma ijoolleen biyya jirtu dhuguma daasbooraa yoo itti heerumtu bultiif jaalalaaf itti heerumti ammaayyuun jaalalaaf itti heerumti no
jaalalaa miti. Fakkeenyaaf yoo inni qabeenya qabaate hatta ni kenni hidhamee yoo ni kenni bu'u maharii kafalaaf. Maharii yoo gaaf duraa kenneef silaa kenneefiyyuu si bira jira yoon kenneefillee nin kennaaf jecha qabeenya ofiitirrallee nin qoodaaf tarii wayi qabeenya kanarraa qoodatuuf taati yoo dhugaa itti heerumte jecha innillee yoo fuudhe erga biyya taa'uun henne wanni inni fuudhuuf fakkeenya fi qabeenya ofii kana isitti qoodee gamanatti qooduu barbaadina kunis yaada kiyyaa fakkeenyaaf maaliif kana jechuu danda'e obboleessa abbaa kiyyaa asii galee jechaadha jaartii mojji galanii garuu erga galanii booda jaartiin lakki ana akka baluutti mana fooqii ijaaru malee hin taa'uu jetteen erga akkas jetteen lakki ana dhukkubaa taa'ii jedheen lakki hin taa'uu jettee achitti obboleessa abbaa kiyyaa gatteen baay'ee dhukkubsata yeroo sanitti biraa dhufte isiin biraa dhufnaan inni illee maal godhe hojjettuun mana keessa hin jirti hojjettuun mana keessaa sun sirritti isa kunuunsiti mucayyoo gaarii ta'uu isaa yoo argu ijoollee isaa sirritti qabdii mana isaa sirritti qabdii isa sirritti qabdii dubartii gaarii cimtuu ta'uu isii yoo hubatu isima san fuudhe jecha isima san warra isii bira dhaqee ni kaayidhate seeraan halaalumaan fuudhe gaafa kaanii hin ulfoofte daa'ima durba deette yoo isii fuudhee dhageettu wallahi ni maraatte ka gaaf duraa isa gatteetiniin asitti deebite Suuditti subhanallah Suudirraa guyyaa meeqatti Itoophiyaa buute sababuma hinaaffaa jechaadha akkamitti fuudhee kazaan isa hiniisiste yoo hiisistu immoo maal jettee maal isa goote obboleessisi maal jedhama si badaati abbaa halangaati miti dura abbaa halangaati amma garuu abukaatoo jedhan san obboleessisi aangoo fayyadamtee aangoo obboleessa ofii fayyadamtee isa miiti obboleessa abbaa kiyyaa kana maal jetteeni mana hidhaati ni baataa jedhaniin isii gadhiisi jedhaniin abadan gadin dhiisu jedheen ati fi silleen qixa jedheen anaaf obboleessa abbaa kiyyaa abadan hin dideddu ati yan dhiisu jedheen ulfata ullee waan beekuuf hin dhiisu jedheen ammallee immoo isiin subhanallah ufandayni ijoollee sadii bichaa deettee rabbiin subhanallah daahin dhorgate jechaadha maaliif akka dhorgate Allahu a'la wa a'lam ijoollee sadii deettee achi daabooda hin dhaabde inni immoo ijoollee durbaa sirritti jaalataa kan namaatu guyyaa hunda yoo arge dhungataa oola hin jaalataa tun immoo durba deettee fi inni ku jedheen ati fi silleen naa qixa jedheen akkamitti anaa waggaa meeqa hojii jiraatte isii kaleessa fuute naan qixxeessita jennaan qixa jedheen inni wallahi goota obboleessa abbaa kiyyaa baay'ee baay'inni si jaaladha isas kabaja gootas baga fuudhe baga itti cabse baga godhe kaza subhanallah hinisistee erga hidhameen booda maal godhanii qabeenya kee jetteen qabeenya kee waan qabdu guutu maqaa kiyyaan mallatteessisi jetteen maqaa kiyya irratti deebisi jetteen kanallee hin dide kalaas ofumaa gaafa kaanii malaa haga teessisan teessanii mana hidhaa booda jaarsa kiyya dhabuu mannaa jettee hiisifte jecha haanatti murtaa'u malee abadan jedhee dideen illee qabeenya sigalasiin zoorsisnee hin mallatteessinellee maaliin goone alhamdulillah hin baye erga baye immootu walumaa Suudii dhufan wal qabatanii isilleen inillee Suudii dhufanii erga Suudii dhufanillee booda irraa cal'isuu diddi gaafa mara waanuma sanitti dubbatti gaafa mara waanuma jaartii isaatti dubbatti gaaf tokko jedhan wallaahi jaarsummaa baasee amma booda jaarsumatti ufumaa himatti jedhan amma booda waa'ee isii maqaanatti dhooftee natti bilbiltee jennaan bakka tokkotti sadee rabbi qabutti isii xalaaqa jedheeni kalas xalaaqa san sodaattee cal'istee teettee innaa wanta akkasillee nama muudata fakkeenyaaf jechaadha dhiirti tokko dubartiirraa maal barbaada dubartiin tokko dhiira tokkoo fi maal gochuu qabdi fakkeenyaaf abbaa warraa yoo jecha isaan dhagayin yoo isa hin kabajin dubartiin hedduun kabajaan kennaniif akkuma arganitti haasa'anii qixa wal arrabsan fakkeenyaaf dubartii yeroo abbaa warraatiin wal lolte jalaa cal'iftu kan ittiin dubbanne kan bilbila cufattu anaaf bareedaadha jedha maaliif jennaan saree maali akkas jedhanii arrabsuu mannaa jechaadha arrabni immoo gaarii miti nama wajji bultii ijaaratte nama ilmoo irraa argatte dhiisii nama ganaa irraa argatu hedduuyyuu osoo arrabsuu baatanii yoo addaan ba'aniiyyuu osoo dubbiin isaanii hin babal'atin osoo dubbiin isaanii bakka hedduun gahin osoo waan hamaa waliin hin jirin addaan ba'uun filatamaadha maaliif jennaanini namni akka itti wal arguuf yookaan akka itti addaan ba'u hin beeku seenaa hagana hunda waliin dabarsanii yoo addaan ba'uuf deeman yookaan waa jedhuuf deemanii wal miidhanii waan akkas dabool irratti yaadanii kun gaarii miti maaliif kana jettee hojjetanii yoo dhuguma Saidoon
akkasitti Sumayyaa akkas godhe Sumayyaan biiluu isa ba'uuf dhuguma amma wanti kun akkasi kufee gaaraa gaggabee maal jedhe kun dhugaa ta'e kun immoo gaarii miti ana akka kiyyatti kun gaarii miti erga waliin ta'anii dubbatanii tuma hiiku immoo masaanuun fuudhuun waanuma duruu jiru waan haaraa miti eenyumarrattuu hin fuudhama eenyumarrattuu immoo wajjin jiraatama masaanuun nama nyaattu nama miituumaa nama gootu kana inni biraan mootu wallaahi obboleewwan kiyya warri fakkeenya fi abbaa warraa keessan isin biyya jiraataa inni biyya jiraataa isin biyya ambaa jiraataa galaa isiniin jedhe galaa bultii keessanitti maaliif jennaan dubartiin hedduun kana godha jettee asitti hafte inni immoo biyya jira isiin asii hin dalaydii dudda isii hidhattee dalaydii isarti birrii ergiti inni sun immoo birrii san walii qabatee jaartilee fuudhuun mala hin beekamu jaartis fuudhuu baatota biraa wajji jiraatuun mala hin beekamu keessattuu dhiira biyya jirtu amantee dubartiin tokko birrima irratti ergaa cal'iseetuma yoo aseetti taate wallahi dogoggortee jirti maaliif jennaan inni maa rakkate galii dhiirti bar naa gali siin jennaan namni sun si jaalata si kabaja jecha silaahuu si dhiisee maa rakkadhan jedhee kabiraa wajji jiraata nama hedduudha osoo abbaa warraa naa gali jedhuun osoo beellamtu osoo naa gali jedhuun osoo beellamtu kan adda hiikan dhiirri galiin immoo natti hin galinii maal qabattee galta maaliin naa galta jedha laal kanaafuu dhiirri tokko naagalii ansi barbaada homaan qabatini atummaan naagalii yoo sin jedhe dhiirri akkasii suniin argamu wallahi warqiidha dafiitti gali jaarsa akkasii sanitti siniin jedha inshaallah warri immoo jaarsa akka kiyya biyya ambaatii qabdan kuni warri jaarsa biyya ormaatii qabdanii waan feetan yoo hojjettanii osoo hin hojjetin dura abbaa warraa keessanitti mari'adha maaliif beetanii amma fakkeenya fi miidiyaa kanarratti dhufanii ijoolleen TikTok fayyadaman maal fayyadaman jiran abbaa warraa ofii dhoysanii gaafa garuu abbaa warraa keessan sun irra ga'e gaafa bakka sanitti isin arge maal isiniin jedha beetanii bultiin keessan hundi diigamuu fa'an mala an fakkeenya fi ani gaafa dura waan kana banuu kushinaa jira waan ta'eef maqaa isaa dhuun barbaadu waan kana banuu abbaa jaafee jedheen abbaa jaafee naa hayyamii waan akkanaa banachuu barbaada faayidaa qaba jedhanii waan akkanaa banachuu barbaada naa hayyami jennaanini rakkoon qabu jedhee naa hayyame gaafa tokko immoo akkuma tasaa uno laayivii gubbatti ijoollee hojii haasaanii kolfanii taphatanii mucaan tokko oluma bahee intaloo naan jedhe abbaan jaafee jala taa'ee dhageeffata akkamitti intaloo sin jedha naannoo arsiitti intaloo ka jedhamtu haadha warraatiin abbaa warraa intaloo jedha akkas arsiitti jecha naannoo biraan beeku tadii naannoo biraa dubartii arganiin jedhu fa'aa malanii mucaa warra baaletii akkamitti intaloo sin jedha dubbiin hin kaatee ammallee tokko injira ebalu jedhee maqaa isaanii himuun barbaadu sagalee kee hin bareedaa ani baay'ee si jaaladha baqa osoo jaarsa qabaatu baattee akkasii jedhee haasaa kiroomii keessatti beekaka yoo laayivii gubbaa jiru haasofna kunilleen akkamitti akkana ta'a wallaahi azii baqa guutumaan guututtuu naan jedhe chaanaal haadha jaafar jedhu kana yeroo san haadha jaafar moonii godhee kun immoo ganaa itti jira guutumaan guututtuu takkaa cufu takkaa gurguru naan jedhe Eshi bakka in gurgura jedhee dhaadhessee nama narraa bitullee hin dhabe achi tasgabboofnee teennee waliin haasofnee jechaadha dubbii hiinee akkana jedhee kalas hubachiisee gaafa kaanii maal godheree isumaafiyyuu mataa isaatii chaanaala banee akka inni dhufeetiin nutti makamee waan hunda laalu akka nu taphataa jiru akka wanni biraa nu jidduu hin jirre akka inni hubatu godhe hin dhufee innilleen dhufnaan alhamdulillah nama dafeetiin nama wal baratu amala baleedaa qaba amala gaarii qaba yooma sanii wal baratee haalallee hin baratee ijoolleen akka qalladdu hin beeke innuu qaldii jalqabe gaafa kaan ijoollee wajjin nin taphataa nin qalladaa baqa ijoolleen iddoo guddaa qabdii fi nin kabajii immoo wallaahi alhamdulillah abbaa warraa kiyya waan ta'eef osoo hin taane waan abbaa jaafee jechuun iddoo deeme marattu namni iddoo isa kabajaa innis kabajaa namaa qaba akhlaaqni isaa haasofni isaa haasa'a daangaa darbee haasa'a kashlabbee wal fakkaatu haasa'a nama guddaa wallaahi dubbiin isaa afaan isaa baatu waan abbaa warraa kiyya ta'eef miti maadri ani baay'ee isa dinqisiifadha garuu alhamdulillah rabbii sanaa kenneef galanii naa ga'u rabbii kiyyaaf shukrii galcha maaliif jennaanini dubartiin dhiira gaarii argattee dhiira san hin jabeeffanne dubartummaan qabdu wallaahi rabbii yoo abbaa warraa gaarii siif kenne ittiin kafarin ittiin boonin itti finjajin waan argitee hin jedhiniin wallaaleetii miti yoo inni si jalaa cal'isu yoo inni onni jedhu osoo beeku jechaadha waa hunda beekee yeroo fakkeenya fanduraan jechaadha abbaa jaafee hojii wallolle hin araaramuuf isa kadhatee na araarsa hin araaramuuf
garuu amma haga si'as haga Jaafariin dahee bakka tasgabbaa'ee bultii kiyya qabadhee bultiin maal akka ta'e dhandhamee argee alhamdulillah walis lollu waliyoo lolle bara bilbilaa wallolla bilbilaa wallolla fakkeenya fa'aa akka wallolaniif abbaan Jaafee inaa sofna osoo haasofnu dubbii keessa waa dubbii wayii finna oo dubbii san finne bakka ani jalaan hafu dubbii san jala deemee qotaa bakka dubbiin hin ga'a jechaatiin እና jecha isaa takkatti illee immoo an bakka dhibbatti hiika inni amma jecha takkatti bakkum takkatti hin beeku hiiku kan an garuu bakka dhibbatti hiika jecha isaa takkatti kaza wal dhabna bakka kanumatti soolcha qaddayno wal dhabna mufadha dafeeti mufadha dafee araadamu mufadha garuu wallahi guyyaa takka mufadhee osoo na araarsin buleen beeku alhamdulillah rabbil alamin akka godhee na araarsa kalas ani sa'aatii dheeraa isa wajjin mufadhee bilbila jalaan kaasu bilbila kaase taananiin na araarsu malee deemu wallahi lazim bilbila jalaan kaasu an bilbila isaa kaase aloo jennaan bakka waa hunda na ragachiise na alhamdulillah rabbil alamin rabbiin galanni haa ga'u maalifi yeroo garii jechaadha wallahi obboleewwan keenya yeroo garii dhiirri hunduu tokko miti yoo dhiira akkanaa argattanii jabeeffadhaa maashaallah tabaarakallah rabbii waliin nu haa bulchu abbaa gaarii abbaa warraa gaarii soddaa gaarii ilma gaariidha abbaan Jaafee maatii isaa bira yoo deemsanii hinaaffanna qabe wallahi kabajaa namni isaa qabu kabajaa inni namaaf qabu alhamdulillah rabbil alamin mee gaaf tokko inshallah osoo inni hin beekin viidiyoo irraa waraabee isin agarsiisa nama tokko maal jedhee oromooni buddeena nama qubsu eelin rabbeekanii jedhan ani garuu gaafa dura takka jedhee isa hojii haasa'u waa hedduun isa qore waa hedduun fakkeenyaaf waan isa qore keessaa waa yoomuu hin daganne gaafii gaafadhe hunda baay'ee gaafadhe garuu gaafii takkatti sanan gaafadhe mee ati jedhaan yeroo san Jeemsi jedhee waamu maqaa isaallee guutuu waamu Jeemsi jedheen hooyinaan jedhe fakkeenyaaf jedheen ati biyya fagoo deemtee turtee dhufte birrii 100 qofa qabdaa 100 kun shaarbii takkatti bitti shaarbii takkatti sana naaf bittamoo haadha keetii bittaan jedhee gaafadhe asumatti yoo inni siif bita jedhe wallahi teermuun hedus hin barbaadus maaliif beetanii dhiirri haadha kiyyarra si jaaladha haadha kiyyarra siif godha jedhe wallahi kijiba haadha isaatuun jaalanne akkamti si ambaa si jaalata haadha sadeettayyuu sirran jaalanne haadha isaatuun kabanye maal si jaalata kuni kijiba malee odoo inni gaafsani siif bitanaan jedhe aniif abbaan Jaafee walitti hin heerumnu dhiifama narraa ta'inaan jedhe dhiifama ta'iti angaruu osoo waan fedhe jiraate ati jaarti kiyyaa loltullee si gorsee si araarfadha haati kiyya natti rifatanii ani lakkii waan agatti tana yoo qabadhe haati kiyyaa bitaa jedhe ishii jedhee jalaa jal'ise gaafitti aanutti gaafii hedduu gaafadhee akira jechaadha hayyee sittiin heerumaa maatii kiyyatti ergadhu jedheeni ergatee nikaa walidhanne baay'ee waliin janajjanne yoo guddate ji'a takka yoo janajjanne Allahu alam maadri ana kuma wal haasofne bakka walii galle maatii kiyyatti ergadhu jedheeni inni leen guyyaa takka oolcheen bulchine maatittiin ergatee maatiin immoo misanni kaanuu hidhan alhamdulillah kanaafu akas dubartiin tokko ergetti seenteen booda akkana ta'e akkana godhe la osoo ittiin seenin nama san qoradhu maalati dubartiin bar abshaala wallahi mala hoodeen beeytu qallaalii kana malan beeytu barbaaddu fakkeenya gaafiidhaan barbaaddu mootu osoo birrii qabdu mee birrii rakkadhee birrii naa kenni jedhiini barbaaddu amma fedhe ta'iti dhiira kana dursiiti qoradhu amma hiriyaati tokko gaaf tokko dhiira lama gaafate tokko as qaaxarii kana jira tokko Itoophiyaa jira ka qaaxarii jiru guyyaa hundaa'uun kaayina hidhadhu warra keenyatti ergadhu jettu akkana tahee maalii tahee bakka xaaxama kana oofa guyyuma tokko dhugalleen dubbatu amma gaaf kaanii ka Itoophiyaa saniin jedheen maatitti ergadhu hayyeesitti heerumaa rakkoon qabu maatitti ergadhu jedheen ishii jedhee guyyuma isiin adha jetteeni borumtaa maatii bira ergate ammallee eegi jedheen yoo birrii nikaa hidhatuun yookaan birrii nikaa si hidhatuun si gaafate ittiin heerumin jedheen itti sin kennin jedheen yoo immoo osoo niiraa takkatti sirraan gaafatin maatii kee bira dhaqeetiin nikaa si hidhate wallahi mucaan kun gaariitti heerumu jedheen
hunoo mucaa kana itti heerumtee subhaanallah nikaa hidhatanii wallaahi hagammaa faayidaa inni buuse mucaan sun mucaa goobazii mucaa gaarii ilma akkamiin guddate wallaahi nama kana malee dhiira kashlabbee birri makee sirraa barbaadu kamaati birrii qabdaa fi kamaati ogummaa qabdaa fi si jaalatu kamaati bareeduma qabdaa fi si jaalatu dhiira akkasii sana bifti itti naasayin bilookii godhu ofirraa yeroo kee wajjin fixiniiti akkan isiniin jedha diraamaan Sumayyaa fa'allee akkuma itti fufetti jira nulleen gaaf galle bakka akkasi diraamaa dalayna maaliif jennaanini Allahu alama kanatti fakkaatutti mallaqumaaf ta'uun leenni mala dhugalle jedhanii barini manii prankiidha maaliidha diraamaadhaan jedhanii amma kam jedhanii ayyuuni odoo taate ayyuu wajji wallollee yookaan immoo sababa Sumayyaa deeffatuuf ayyuu hiikee akkas jedhan malee hin himanii ijoollee Yamanii yeroo hunda waan kanaan jiraattuuf hin himtu akkasuma namarra dalaydii garuu hin himtu akkana ta'e hin himtu inshallah isaanii fi biizinasiidha dalagaan biyya san hin jirtu akkasitti hubachuu qabna garuuti disnama jedha maaliif jennaanini namni tokko jechaadha yoo akkanatti dalageetiin hin jedhe fakkeenyaaf diraamallee ta'u barumsa irraa fudhatta barumsa hedduuf keessaa qaba jechaadha yoo jaartii fuudhanii maal akka nama ga'u maal akka rakkoon namarra ga'u maaltu akka nama mudatu kana hunda achi diraamaa san keessatti ni baratan jechaadha dura ijoollee warra soddaati akkasitti dalagaa ijoollee warra soddaa bira tarbee alhamdulillah teenyalleen jalqabuunis bareeda haa hojjetanii haa guddatanii maaliif jennaanini ijoolleen afaan bantee ka warra soddaa sanuuni malaatti mi'aan baay'isawee guyyaa takkatti illee ilaalle ruttaa manxisiyyoo guyyaa takka wallaahi daqiiqaa takkaaf isaan laaleen beeku daqiiqaa takkaaf Saidoo fa'aas viidiyoo Sumayyaa yoo ilaale malee gizee ayyuu fi inni wal bira jiran san isaan ilaalu baay'een jibba yoo muciyyoon sun Haaji Nabii isaa taatee akkasitti tiriiqatee akkasitti qabatu taate baay'een jibba wallaahi guyyaa takka gadi banee qubna gariin hin laalle gaafni ani laale viidiyoo isaanii laale jedhamu gaafa kamii gaafa cidhaa waan namatti bareedduu viidiyootti waan bareedduuf kacidha ammas immoo nama biyya kiyyaa baay'ee waan achi keessatti argeef warra arbooyyee achi keessatti argee warra daamaa achi keessatti argee arbooyyee jechuun biyya Sa'idoon itti dhalatee guddatee nutti illee kaluudha warra achillee argee sanii fi akkasii isiniin jedha bileen kee kabajamoo fi jaalatamoo hordoftoota Anfaal Jamaal galatoomaa nagaa